Yeroo ammaa kana social media irraa namoonni milkoofne irra jedhan iskiliiwwan garaagaraa baradhaa jedhanii lafa dhiitu. Kan isaan nu gorsanis akka nuyi barannuuf karaa bilisaa utuu yuunivarsiitii seenuu karaa barumsaa dur baratamaa ta'e irra sunni malee karaa biraa baradhaa nu jedhu. Garuu immoo gaafa gaaffii eessaa baranna jedhuuf deebii kennan immoo koorsii mataa isaanii kan gatii guddaadhaan gurguramu nutti gurguruu fedhe. Tiineejarii akka goof jijjiiruuf deemuuf immoo 10,000 koorsii bitanii barachuun hagam akka cimaa ta'e isinimtuyyuu tilmaamuu dandeessu. Kanaaf egaa viidiyoo irraatiin koorsii mataa keenyaa akkamitti bilisaan utuu qarshii tokko hin baasin lafaa kaasnee akkamitti akka biildii goone mostly skillii teeknikaalii ta'e graphic design video editing dha kaasee even amma surgery isa kana dhiisaa koorsii kana hundumaaf nu gargaaru akkamitti akka biildii goonu isinitti agarsiisa jechuudha. Kan mataa kootii koorsiin biildii godhachuuf ka'ee walii wajjin biildii kan goonu ta'a jechuudha. Amma xumuraatti na wajjin turuu akka hin dagaanne. Welcome back guys, this is Mr. Becky. Channel kanaaf haaraa yoo ta'an channel kana irratti waan tireesii fi teknoolojii wal qabatan waan haasofnuuf subscribe gochuun maatii ta'uu hin dagatina. Gara viidiyootti darbuu keenyaan dura garuu video editing ta'uu danda'a, graphic design ta'uu danda'a, kan hacking ta'uu danda'a, wayii cybersecurity jechuudha. Coding ta'uu danda'a, video graphing illee amma ta'e koorsiin organize godhee resource barbaaduun keessaniin dura resource organize godhee waan jiruuf isa kana immoo akka boonesitti dhumarratti eessa akka gargattan waan asirratti waan barmaatti ilaaluu akka hin daganne. Koorsi tokko biildii gochuudhaaf wantoonni nu barbaachisan inni jalqabaa outline isa jennuudha. Barataa yuunivarsiitii kana sirriitti beektu chapter 1 chapter 2 chapter 3 jalqaba kana barachuu qabna, taansinee kana barachuu qabna seerudha jechuudha. Isa kana jalqaba argachuu qabna jechuudha. Taansee immoo resourceedha jechuudha. Resource chapter 1 isa namaan irraa barannaa viidiyoo akkam ilaallaa, eessa ilaallaa, maal dubbisnaas jedhu organize goonee kaa'achuu qabna jechuudha. Inni sadaffaa immoo erga baranne immoo waan itti teestii goonu practically garaagaraa argachuun dirqama. Isa kana immoo eessa shaakaluu dandeenya, akkamitti hojjechuu dandeenya seera hunda isaa breakdown goonee walii wajjin waan ilaalla waan ta'e amma xumuraatti na wajjin turuu hin dagatinaa. Viidiyoo kana like goonee jalqaba. Wanti nuyi barbaannu outline dha jechuudha. Outline kana immoo eessa arganne seeru YouTube irra deemtanii road map waan jedhu ilaaluu dandeessu. Akkasumallee ChatGPT dhaan akka isheen craftis ni gochuu gaafachuu dandeessu jechuudha. Biraanni filatamaan immoo koorsii warra koorsii gurguran dhaqanii review gochuudha. Fakkeenyaaf namni tokko gaafa koorsii gurguru zim jedhee jalqaba koorsichuma isinitti hin kennu. Jalqaba akkasin highlight argattaniif Udemy ta'uu danda'a, website kamirrayyuu koorsi outline sun hin kennama. Kanaaf isin waan isin gootanii outline sana maranleessanitti detail seentanii fudhachuudha. Subtopic yoo argattanii it's very good. Amma gaa outline keenya arganneerra jechuudha. Kanaaf kallattiidhaan gara resource barbaadutti deemna jechuudha. Isa dura garuu gara resource barbaadutti hin deemin wanti nuti tokko prompt kana fayyadamuudhaan gara ChatGPT deemtanii outline kana keessaa wantoota barbaachisaa ta'an duwwaa fudhachuudha qabdu jechuudha. Gabaabumatti prompting kun kan inni jedhu ChatGPT dhaan waa'ee Adobe Photoshop baruu barbaada. Adobe Photoshop keessaa percentage 20 qofa yeroo konvesti godhee percentage 20 qofa baradhee akkam percentage 80 Adobe Photoshop coverii gochuu danda'u. Principaliin kun real life kam keessatti hojjeta. Jechuun hojiin hojjennu keessaa percentage 80 akkasumaan ofuma yeroo gumna garuu kan bu'aa percentage 80 nuuf fidu isheen percentage 20 nuyi sirriitti hojjennedha jechuudha. Kanaafiyyuu guutummaan isaa saayitii keenya irratti gumnee waan hundumaa goonee kashakashaa ooluudha. Percentage 20 ishee important taate sana yoo nu baase ishee sana steady goone warra kaan free time keenya irratti coverii gochuu dandeenya jechuudha as bonus. Isa booda gamma erga outline keenya bareechine craftii godhanne akka kanatti kallattii waan amma garana resource sassaabachuu deemna jechuudha. Kanaaf egaa karaa resource sassaabadhu an akka mataa kootti ammammaaf karaalee sadiin qaba. Inni sadaffaa baay'ee specialidha waan ta'eef ammata biraatti akkana ilaaluu hin daganne. So inni jalqabaa egaa obviously dha YouTube dha jechuudha. YouTube irra gaafa deemtan egaa most of the time baay'een keenya kan goonu koorsii nuyi buusnu saayitii lama hanga saayitii sadii taanaan baay'een keenya buusuuf illee nutti hin tolu. Garuu immoo inni faayidaa qabu immoo isa gabaabaadha. Fakkeenyaaf namni tokko saayitii lama taa'ee waa'ee programming isin ibsurra namni tokko taa'ee challenge wayii fudhatee yeroo koodii godhu sana ilaaluutu irra bu'a qabeessa ta'a jechuudha. Darbee immoo playlistii barbaadu yaala. Fakkeenyaaf namoonni tokko koorsii isaanii too paiding godhin dura akka triyaaliitti akka namni ilaalee dhaqeessa oriijinaa isaa guutummaa isaa bitatu hin gadhiisu playlistiidha. Fakkeenyaaf akkuma agartan kun koorsii network kingira garuu fuuliin isaa Udemy irra qarshiidhaan jira. Garuu immoo namichi kun free gadhiisee jechuudha. Kanaaf koorsii akkasii barbaadaniitu buufachuu qabdu jechuudha. Viidiyoo inni ilaalla viidiyoo inni gaarii aseedhuuf immoo most of the time viidiyoon view baay'ee argatee mini kan inni quality qabaatu yookiis immoo namichi sun skillii barsiisuun irratti cimaa ta'e mini karaa namichi sun barsiisatu murteessaadhaan namoota akkasii immoo nama gaafachuu dandeessu probably research gochuu dandeessu jechuudha. Maakees kan namoota kanaan barbaada waan ta'eef deemeen linkii isaaniin koppii godhee gahaadha waan ta'eef egaa waan jalqaba sanitti
dagadhee koorsii kana ammoo kana nuyi outline isaa eegnee sirriitti organize goonee kaa'uu dandeenyu karaa salphaan nooshinidha. Nooshinii irratti peejii tokko bannee peejii sana maqaa koorsii keenyaatiin filannaa. Sana booddee peejicha jalatti peejii biraa akka kanatti banna. Erga bannee booddee immoo asas maqaa outline keenya jalqabadha voice chapter 1 ni banna. Sana booddee toopikii sana jalatti resource keenya linkiidhaan kaa'adeemna jechuudha. Viidiyoo keenya booddee kilikii goonee easily akka washii gochuu dandeenyutti hundasaa linkiidhaan kaa'adeemuu dandeenya jechuudha. Then erga YouTube irraa akka kanatti collect goonee finnee inni lammaffaa immoo website dha jechuudha. Google bara deemtanii search gootu. Toopikii barbaadaniif Google search gootu. Google irra yeroo search gootanii operaatorii garaagaraa yoo fayyadamtan more result kan precise ta'an argachuu dandeessu. Sammoo kamitti fayyadamnaa eessa arganna operaatoroota sanaa seeruuf immoo bifa PDF-tiin operaatoroota gaarii qopheessee chaanaalii Telegiraamii korra kaayee waan jiruu achirraa deemtanii booster fayyadamuu dandeessu jechuudha. Egaa mostly kan isin argattan website garaagaraa irraa kan isin argattan mostly PDF ta'uu danda'a, article garaagaraa ta'uu dandeessu. Isinis guutummaatti copy gochuurra linkii isaa fuutanii outline irra ta'anii nooshinii keessan irraa kaa'uu dandeessu jechuudha. Haala sanaan isa website irra jirus organize gochuu dandeessu jechuudha. Amma gaazii ultimate goot hin jiru resources isaa keessatti baay'een keessan sinjanaadhaaf fayyadamtu garuu ayi qoseen maal namoonni irraa qarshii hojjetanii jiru. Garuu koorsii akka ajaa'ibaatti bilisaan kan inni irraa argannu Telegiraamii jechuudha. Amantan isa amantuu baattanis Telegiraamiin the best one karaa warraa boruuf jechuudha. Akkamitti hojjetaa isa jedhuufi Telegiraamiin samwaanti daakiidha beeka baay'ee tokko diippiidha. Asuma sanitti immoo gosa interneetii sadii jira natti fakkaata. Kan inni isa normaali fayyadamnudha google.com inni jechuudha. Deep webiin jira, dark webiin immoo jira. Dark webiin isarratti wanti hin hojjetamudha. Deep webiin immoo iddoo itti resoursiin garaagaraa guufamu. Telegiraamiin san kana keessatti toora madameera deematti tolan qooda sooshaal miidiyaadha. Maaliif telegiraamii keessan chaanaalii keessan yookiis giruuppii keessan private godhan namni biraa search godhee argachuu dhiisaati. Even Telegiraamii staafin illee yoo riippoortii taatanii alatti dhufanii riiviyuun godhan jechuudha. Kanaaf yoo risoorsii barbaadan waan barbaadan Telegiraamii irra kaa'achuu dandeessu. Yoo piraayiveetiin illee sin rakkise giruuppii oldii fayyadamuu dandeessu jechuudha waan akkasii kusuuf. Amma maaliif akka giruuppii oldiin bitamu isinii galeeran? Amma Telegiraamii irraa akkamitti arganna jedhanii akkuma beektan Telegiraamii search engine isaa akka Google every section independent seenee wanta isin barbaadan isinii fidu. Kanaaf dirqama chaanaalota sana yookiis giruuppota sana join gochuu qabdu jechuudha. Isa kana duwwaa dhamaatii isin intini beektani. Kanaaf immoo gaa dizaayinii barachuuf jettee nama dizaayinerii tokko buqqeetta. Mee giruuppii fayyadamtu, chaanaalii fayyadamtu, foldera yoo qabaattu sheerinaa godhu namoota sadii ofirraa deemtanii kolleektii gochuu jechuudha. Sana booddee akka personal account keessanii hojii waliin jeekneef immoo Telegram account haaraa banuu dandeessu. Inni kun optionalidha. Anaan kagoota account sadii fayyadama. Account sadii ergan banee booddee akka kanatti hunda isaa joinii gootu jechuudha. Erga joinii gootanii booddee gara foldera tokkotti sassaabdinu. Kun step salphaadha. Erga joinii gootanii gara foldera tokkotti erga sassaabdanii akka notification isin jenneef mute gochuu dandeessu. Isa booddee akka kanatti erga kolleektii godhatanii booddee akkaawuntii sadii baneera isiniin jedheera. Akkaawuntii lama warra rafaniinis foldera kana seeniin joinii godha jechuudha. Maaliif Telegiraamiin saayitii risoorsota kana argetti copyright claim waan irratti qabatuuf baanii gochuu danda'a jechuudha akkaawuntii keessaa. Yeroo tokko immoo giruupponni kun akka irraa baanii ta'uu danda'u. Yoo forward gochuu danda'ame chaanaalii bantanii forward gochuu. Yoo giruuppii oldii qabaattan immoo it is the best one. Achi keessatti forward yoo gootan even Telegiraamiin deebi'ee cheekii waan hin gooneef amma barbaadan survive isinii gochuu danda'a jechuudha. Kanaaf yoo akkuma serverii mataa keessanitti fayyadamuu dandeessu jechuudha Telegiraamiin. Fakkeenyaaf main topic keessa jalqabaa kanaaf gaafa naqii Telegiraamii search godhu akka kanatti faayidata baay'ee dhufa jechuudha. Egaa akka boonesitti immoo waan isinii kennu chaanaalii Telegiraamii korratti isinii linkii isiniin gaa chaanaaliin kun kan inni godhu koorsiiwwan yeroo yerootti Udemy irratti namoonni koorsii nagadan maal godhu isinitti fakkaata. Koodii generate godhaniitu koodii sana namni seenee galmaa'u free argata. Ispoortiin isaan kennan immoo nama 100 nama 200 nama 500 akkasitti xixiqqeessanii kennu. Kanaaf Telegiraamii irratti chaanaalii kana PO godhatanii yeroo yerootti yeroo advanteejiin akkasii immoo dafanii post godhu jarri kun immoo. Kanaaf isaan hordoftanii yeroo yerootti seentanii update ta'aa yoo deemtan free illee carraatti koorsii premium argatanii barachuu keessanii ni jiraata jechuudha. Amma gara step isa taanitti dabaraa jechuudha. Stepin itti immoo akkamitti of madaala yookiis akkamitti immoo iskiilii kana practical hojjennee sharp ta'uu dandeenya jedhudha jechuudha. So egaa immoo in my case cybersecurity waan ta'eef website garaagaraa fayyadamuu danda'a. Ammas testii kana gochuuf inni jalqabaa try hackmiidha, hack the box jira, picosity waan akkasii jiru waan ta'eef wantoota sana fayyadamee practice gochuu nan danda'a in my case jechuudha. Isin immoo yoo design bitaata ChatGPT sedettanii kana ganan barachaadha kana gara jira. Testiin haa kennee jechuu dandeessu. Kiriptii isinii kennaa gaayidlaayinii isin irratti hundaa'u dizaayinii kiraaftii gootaa beeku ChatGPT irratti argitanii ChatGPT analyze godhe isinii madaalee iskoorii isinii kennaa deemuu danda'u. Egaa akkuma sila isiniin jedhee koorsiiwwan anorgaanaayizii godhee riisoorsiiwwan anorgaanaayizii godhe waan jiraniif
course rosi baay'eedha otudha maatii tokko malee YouTube irraa website kan tokko tun deemin course isin argachuu dandeessanidha. Dagan ammoo qallisee akka namoonni join godhu barbaanne kanaaf yoo namoonni join gochuu barbaada Google Formiitiin linkiin description irra jira waan ta'eef foormii sana amma ta'e yoo guuttan gaarii amaaleef community magaarii isaa build gochuudhaaf namoota wanta sana fulfill godhan hin barbaada waan ta'eef namoonni sirriitti barachuu barbaadan deeply galtanii jijjiiramuu barbaadan walii wajjin barachuu dandeenya waan ta'eef community kanatti dabalamuu dandeessu. Kanaaf linkiin description irra waan jiruuf sana join gootanii resource kamiyyuu free dhamaatii tokko malee argachuu dandeessu jechuudha. Egaa viidiyoon keenya irraa kana fakkaatu ture amma yoona kanaatti waan daawwattanii guddaa galatoomaa isiniin jecha viidiyoon kun immoo isin fayyadeera waa tokko irraa bartanii yoo ta'e like gochuun channel kana immoo subscribe gochuun algoritmii YouTube push godhee viidiyoo kan nama baay'ee biraan ga'ee akka audience baay'ee horannee achuma illee akka monetize taanu subscribe gochuu akka hin daganne video tan irratti immoo waan isiniif dhiyeessu waan akka hojjetamu barbaadu comment irratti barreessuun hin dagatina. Egaa summary waan ta'eef immoo namoonni yeroo hundaa productive ta'uun dirqama miti yeroo tokko bashannanuun dirqamadha. Kanaaf immoo fiilmii gaggaarii akkamii ilaaluu dandeenya jiruuf fiilmii ofii koo ilaalee jaalladhe muraasa viidiyoo darbe irratti share waan godheef viidiyoo kana seentanii ilaaltanii enjoy gochuu dandeessu. Amma viidiyoo tan wal agarrutti bye.